namni haatee duniyaa tanarra jirtu, namni haadhatee jaalattu viidiyoo kana biraan darbii dhaggeeffadhu si fayyada. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan keenya Islaamaa warroon amantaa biraallee hordoftan nageenyi keessan biraa qaqqabu. Namicha dargaggeessa tokkootu gara nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam masgiida isaanii bira deemee dhaabate. Nabiyyiin keenyallee yeroo salaatanii gadi ba'an argan. Maal taate maal rakkattee as dhaabattaa jedhaniin innillee yaa ergamaa rabbii nageenyi rabbii fi rahmanni rabbii ka citan qabne sirra haa jiraatu jedhe. Isaanillee deebisanii sirrallee haa jiraatu jedhe. Maalii jennaani haati tiyya jedhe akka malee na jaalatti jaalala naaf qabdurraa kan ka'e jaartii ani fuudhullee isiitu naaf filee jedhe. Achi booda garuu jedheen yeroo keessa haati manaa tiyyaa fi haati tiyya wal loluu jalqaban. Anillee jaartii tiyyarra goree haadha tiyya tana xiqqeessuu fi arrabsuu wannan taanetti dubbachuu jalqabe jedhe. Achi booda humnaa ol taanaan jaartii tiyyaa fi mucaa kiyya fudhadhee gara naannoo biraa deeme jedhe. Achi booda ji'oota muraasaan booda mucaan kiyyallee gara akiraa darbe jedhe. Yeroo mucaan kiyyallee gara akiraa darbu jaartii haati manaa tiyya jedhe haadha teetitu ilma kiyya ajjeese jennaani duraanuu haadha tiyya tana hin jibba ammallee daran ishii jibbuu qabe jedhe. Jibbaan kiyya humnaa ol ta'e jedhe. Achi booda haati manaa tiyyallee na dhiistee deemte jedhe. Yeroo an gara haadha tiyya deebi'u akka haadha tiyya laalu na dhoorgan jedhe. Haati tiyya tunillee dhukkubsattee du'aa fi jireenya jidduu jirti jedhe. Yeroo kana ergamaan rabbii akka malee boo'uu jalqaban. Achi booda hoo jedhaniin akka ani isii hin laalle na dhoorganii jedhanii na dhoorganii akka isii hin laallellee na dhoorgan. Garuu haati tiyya du'aa fi jireenya jidduu taatee ilma kiyya jetti jedhee ergamaa rabbiitti hime. Ergamaan rabbiillee cal'isii jedhaniin. Achi booda hoo jennaan haatee lubbuun jirti moo jennaan lakki haati tiyya hin jirtu duniyaa tanarraa deemte jedhe. Achi booda ergamaan rabbii yaa salphina kee jedhaniin yaa salphina kee jedhaniin ibiddi qaanqee takka jedhaniin qaanqeen takka ibiddi qaanqee takka bishaan addunyaa guutuurra isii dhaamsuu hin danda'u. Yaa salphina kee jedhaniin amma haadha tiyyarraa akkamitti araaramaa fi akkamitti dhiifama argachuu danda'a jennaan deemi haatee qabrii kaasitoo qabriidhaa kaasitoo araarama gaafadhu dhiifama gaafadhu jedhaniin ergamaan rabbii jechuudha. Achi booda mucaan sunillee gadde. Kanaafuu jechuudha yaa obboleewwan kiyya ka Islaamaa warroota du'aniifillee rabbiin rahmataa godhu. Warroonni haadha teessan irratti illee zannii baddan haadha manaa teessaniif jecha warroonni haadha teessan jibbita yoo jiraatan osoo isin jalaa hin darbiin araarama gaafadhaa. Wallaahi wabillaahi qabrii keessallee rafuu hin dandeettu.